Horan Ameerikaa fi akkasumattis Faransaay, akkasumattis Itoophiyaa fi Jabuutii fi Suudiidha. Xayyaaraa horanii osoo deemuu jiranii jidduutti keetii Faransaay shittoo facaafate. Gizee facaafatee shittuma tanaaf xayyaara irraa gad darbu uummanni ajaa'ibanii, "Hayi, Faransaay maal taate? Shittoo maaliif facaastaa?" jaanii gizee gaafatanii, "Maaliif tu hanganaaf cinqamtanii? Biyya tiyya guutuudhaanii tolchaa barii." Hogguma kana Ameerikaanis ta'e doolaara facaase hoo. "Hayatoo, doolaara maa facaastaa? Doolaarri ifuu qaalee jira," gizee jaanii, "Biyya tiyya guutuudhaan haa tolchaa." Keen Suudiinis beenzilan facaasu. "Hayatoo, beenzila maa facaastaa?" "Bash bashii biyya tiyya." Jabuutiin as garagalee waan facaasu dhabe boo. Isa cinaa Itoophiyaa jira. Itoophiyaa kana hin darbe boo. Hayi, ati faan nama darbitee bara. Takkichaan darbee boochanii biyya tiyya bashbashii.